Tu Prime Media ra odu yero kanaka banne sinif di anira odu walin andarartu dastati. Dawtota Kenya jal kabaratti hanga foto sani nisin nagesisa. Bulchinsa motumana no amarati jiraattoni godina da saba oromo de gersa ministera mumme Dr. Abiyyi Madif kaban magala kamiset hirira bahun mulisan. Filannom marsa jaffa barakana milka akata uf gahesani akabahatan partlem Prime Media walin turtitasan himan. Dubartin gurratti Afrika taate nigonsi okonjo iwela yero jalqabaaf dhaabbata daldala addunyaatti hoggantu taate. Afyaa'iin mana maree bakka bu'oota ummataa US Nancy Pelosiin komishinii walabaa ta'e haleellaa kaapitol qorachuu akka qabu kongireesiin ni hojjeta jedhan. Daawwattoota keenyaa yeroo kanammoo oduu bal'inaan. Bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraatti jiraattonni godina addaa saba Oromoo deeggarsa ministeera muummee Dr. Abiyyi Madiif qaban magaalaa kamiseetti hiriira ba'uun mul'isan. Hirmaattonni kunneen federaalizimiin dhugaa biyya keenyatti ni mirkanaa'aa fi badhaadhinni saboota sablammootaa fi uummattoota biyyattiif wabiidha jedhaniiru. Uummanni hiriira deeggarsaa irratti hirmaatanis raayyaa ittisa biyyaa fi haadholii hanqina dhiigaa isaan mudateef dhiigaa harjoomaniiru. Bulchaan godina addaa saba Oromoo obbo Ahmad Asan jiraattota hiriira ba'aniif ergaa dhaamaniin tokkummaa biyyaa ijaaruuf hunduu haa hirmaannu jedhaniiru jechuun tajaajilli Oduu Itoophiyaa gabaaseera. Boordiin filannoo biyyaalessaa itti gaafatamummaa seeraan qabuu fi dirqama isaa akka bahu Aadde Burtukaan miidhagsaa walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa himan. Aadde Burtukaan kana kan dubbatan hoggantoota miseensota paartilee siyaasaa, kaadhimamtoota dorgomtoota paartilee fi kaadhimamtoota dhuunfaan hirmaataniif ergaa karaa feesbuukii isaanii dabarsaniini. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa ji'oottan muraasaan booda geggeeffamuuf rakkoon naamusaa gufuu ta'a amantaa jedhu akka hin qabne daayireekteerri olaanaa dhaabbata qo'annoo fi qorannoo Piroofeser Bayyanaa Pheexiroos himaniiru. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa ji'oottan muraasaan booda geggeeffamuuf rakkoon naamusaa gufuu ta'a amantaa jedhu akka hin qabne daayireekteerri olaanaa dhaabbata qo'annoo fi qorannoo Piroofeser Bayyanaa Pheexiroos himaniiru. Filannoowwan shanan darban biyyi akka hin tasgabboofne filannoowwan wa'ita dhiyaatanitti paartilee morkataa irratti waraanni labsamaa turus yaadachiisaniiru. Akka Piroofeser Bayyanaan jedhanitti rakkoon nageenyaa filannoo wajjin wal qabatee mudatu Itoophiyaaf haaraa miti jedhan. Filannoowwan shanan darban rakkoo naamusaa malee kan raawwataman miti. Wa'ita filannoon ga'uuf TPLF'n alatti paartilee morkattootaa biroorratti waraanni labsamaa tureeras jedhaniiru. Hoggantoonni TPLF wayita filannoon gahutti olaantummaa seeraa cabsanii haqas dabsanii walga'ii nu jalaa dhiigaa miseensota keenya hidhaa fi ajjeesaa turaniiru jedhan Piroofeser Bayyanaan. Kan ammaa kanaan garuu rakkoon naamusaa gufuu ta'a jedhee hin shakku jedhaniiru jechuun dhaabbanni Pirees Itoophiyaa gabaaseera. Filannoon marsaa jaaffaa bara kanaa milkaa'aa akka ta'uuf ga'ee isaanii akka bahatan paartileen Prime Media waliin turtii taasisan himaniiru. Paartileen kunneen dirreen dorgommichaa bal'aa fi walaba akka ta'uuf mootummaan akka hojjetus waamicha dhiyeessaniiru. Natsaannat Jamaal dabalata oduu kanaa akka taanutti nuuf dhiyeessiti. Filannoon biyyaalessaa marsaa jahaffaa sababa weerara COVID-19 dheereffamee bara kanatti darbee gaggeeffamuuf ji'oota 4 hin caalletu hafa. Kanaaf Prime Media'n paartilee siyaasaa filannoo keessatti hirmaatan qophii maalirra jiru jechuun gaafateera. Paartii keenya biraandi kan goone sagantaasaa ijaarama isaarraa kaanet biraandi goone bifa haaraadhaan paartii gurmaa'e waan ta'eef qophii filannoo kanaaf xiyyeeffannoo olaanaa kennuu keenya kan agarsiisudha. Isa qofas osoo hin ta'in dogoggoroota kaleessa addawaawii keessatti uumaman sirreessuudhaan sagantaa sirreessuudhaan ilaalama sagantaa sana sirreessuudhaan bifa haaraadhaan of ijaarree filannoo kanaaf of qopheessinee jirra jechaadha. Qophii filannootiif kan nuti gochaa turreefitti jirru bal'aadha ture garuu danqaa adda addaatu nu mudate. Silaa qophii jalqabnee turree koree garaagaraa ijaarree filannoo kana keessatti qooda nurraa eegamu bahuudhaaf kan yaadaa turree gidduutti nurraa dhaabbate. Sochiin keenyas bakka hedduutti uggurame. Namootis baay'ee nurraa hidhamanii waajjirootis baay'ee cufamanii hunda caalaa immoo waldhabbii nu keessatti dhalate. Filannoon akkasumatti waanuma
kan andro bara mefi filannon yero yero sa e gate ade masajid amiti kan amanu yukamnu yeron amma kun yero murtesada amma garu filmati yatera harra Guraandhala didami tokko amma sanatti de mayro saddeti yelkabe yeronitti wani kenanni wari dorgumont kenan noi rakina kesa jiram በሶስት የተለያዩ ዘርፎች ዝግጅት እናደርግ ነው የቆየነው ፍለኖ በረኩም ለማፊ ኩደ ሰዲወሊ ወልቀበቴ ካለቲ ሰዲን ቆፒታ ሳጀራ ቶክ አናሌ ፍለኖ ንትገገፈሙ ቅንዴ ሶፊ ጨምሶን ሚሴንሶታፍ ካዮ ፊሰገንታ ኬኛ ኤፕሶን ለንጂከና ጀራ ለማፋን ሰገሌ ጫልማ አርገነ ዮሞቱማ ታኒ ኢማማተ ፍልማታ ቆፔሱን ሆጀቻ ጀራ ካነራኒስ ኢማማቶ ተፍርታሚ ሰዲታኒ ቆፒንታ ሲፈሜ ኩደ ሰደት ረት yaan kenna me tumra mera sadafan kaadimam ton ni jema bakkabwani durgoman qopesun hojetamatu hizb yuhun tasattun mengist binhon yemin tegebrachun amaraj policyoch yemazegajet serf nebere kafaun misenson nikenya hidamani wajri kenya cufame halim jahan bakkahinjiret qopita si sufrakachu imeta partichi rakonkun akahi kamu rededebin gafetus debi dabufi ummatatti diate imam metasadi fechu frakkade rajada partina baus akuma kafao misenso ta hidamen bordi filannotti beksi saturu hima filmatru farameti sabikenyes sirritnu beka malakanu itane beka garu ammayutana filmatatti sinnati filmata ke sagalla meda akana masinjere kubba kana tabachu dafi lafi mballachu ni sagubara sabati kunu gubara sabawul waamne wali wajintenye marechu nu gubara kana fali mi jovni hala mi jayin kam wajirke nyu cufameeran sinjeda caberan sinjeda wanu irate nyu furata meera warkani mo hida maniru firdibeti tisinnyanne mana murti tinnyanne jiaja fu wagata wuf kanta antujuru board flannot namota hidaman maqata resine Reginiti, nanno finfinneti, nanno godinaddati, zoni leddadda kesatti, wajirota chufaman, namota hidaman, haga dandenyu, anga bragawu dandenye, makaheddu, dibbotan kumaniyu, fatanadani, galmesine, galchaturre. Ye politika partioj, hassabachon lima habarisogu lima sreddat, biti nyomi hagaritu akkababi, indelbi mankasakas mechala labbachu. Parti lain siasa ummat tiga dibuani yada kabanipsuf akabar badan socokabu. Gama kanan biyati kesat tialijiru tekora kisad. Yaddos kamna. Ummanni filatus yaddo tokumale parti barbade filatchukaba. Tanish attaratari nagar niallo. Selaji zali sigatal. Partin biye bulchajiru partin bed adina dren demokrasi bedlate filanon hak akabe safi bilisa akaga gefamu halli mijatan akajratu ni hojjata majadera. kan immi himanna walqabate jiru qama motumma immi ilallatole debin itekenu danda bordi filannu ilallachu danda manamurti ilallachu danda garumo wanti tokko ifata'u kan qabbu qamni parti kesas yo yakka hojjete ingafatama iftomina demokratawa haqaqabes amanama akkanni ta'udacha abban barbade wan barbade karabilisan beke akkanni filatu taasisu angesu biye kana qeesisu lecha parti len prime dubise kunnin motuman filannon dura halemijeta akka umu waamiche dabarsaniru principle kayo masaka akatti masaka muqaba filannone namusaqaba namusamata sati gete demuqaba namusangochura ila filamengochura filanno dafi nu yero hunduma kan dubihi ku dandaw filanno haqaqabes filanno sabi barbadu filanno demokrata ta da kanu barban mircha boardum firdibetochim police dable motumma boardi filanno manni murti fi policein qamule filanne chekesa gahe qaban hundumayyu partile siyasa kamifu antumma garsisun qaban hundumafu dirren walqitatae umamu turaye gama boan filanno kanas bilisatae lakame ifatau qaba mirchaw be nezaanna nzu bohone menger meqotar allebet yemirchaw utetu ፓርቲሌ መርቱ ፍለንቺ አከሚልካውፍ ገሄሳኒ አከባሃተን ፕራይሚት ሂመኒሩ ከለሰራ ኤገሌ ዱሊና ፍለዳፊ ገልሜንካ ኢመምቶታ ገገፈሙ ጀልቀበሜራ አንገጉያ ፍለኖት ሰገንታን ዱራዱበራዊ ፍለንቻ ኒገገፈማ
Gutu Oromiyaatti yaadannoo injifannoo Adawaa waggaa 2025 kabajuuf qophiin xumuramu sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti qindeessaan kilaasteraa hawaasummaa naannoo Oromiyaa obbo Addisuu Araggaa himan. Ayyaanichi mata duree Adawaa faajjii tokkummaa saddaneessummaa jedhuun akka kabajamus himaniiru. Kabajni ayyaana kanaa kaayyoo gurguddaa sadii milkeessuuf kan jedhan obbo Addisuun inni duraa gahee uummanni Oromoo biyya kana ijaaruu fi tiksee asiin ga'u keessatti qabu agarsiisuudha jedhaniiru. Inni lammaffaan ammoo muuxannoo sabaa fi sablammoonni biyyattii gamtoomanii gootummaa diinaa qolachuuf lola Adawaa irratti agarsiisan har'a ammoo guddinaa fi ijaarsa biyyaa keessatti akka irra deebi'an kaka'umsa uumuudha jedhaniiru. Akka obbo Addisuun jedhanitti kaayyoon sadaffaan kabaja ayyaana gootota lola Adawaa irratti hirmaatan yaadachuu fi galateeffachuudhas jedhaniiru. Ayyaanichi Guraandhala 15-17 aanaalee Oromiyaa hunda keessatti marii paanaaleetiin kan kabajamudha jedhameera. Sadarkaa godinaalee fi magaalotaatti ammoo Guraandhala 18-19 bara 2013 akka kabajamu eeraniiru. Sadarkaa naannootti ammoo Guraandhala 21-23 bara 2013 Finfinneetti sagantaawwan garaagaraatiin kabajamuuf qophii xumuramuunsaa obbo Addisuun dhaamaniiru. Konferaansiin waldaa ogeeyyii yaala gadameessaa fi ulfaa Itoophiyaa 29ffaan mata duree dhiibbaa weerarri COVID-19 eegumsa fayyaa wal hormaataa haadholii daa'immanii fi dargaggoota irraan ga'e jedhuun geggeeffameera. Weerarri COVID-19 uumamuun eegumsa fayyaa wal hormaataa irratti dhiibbaa guddaa uumee turuu ministeera deetaa ministeera fayyaa Dr. Darajjee Dhugumaa ibsaniiru. Weeraricha ittisuuf sochii bal'aa taasifameen dhibicha ittisuurra darbee rakkoo eegumsa fayyaa wal hormaataa irratti uumamu furuun danda'ameera jedhan. Waldaan ogeeyyii yaala gadameessaa fi ulfaa Itoophiyaa du'a haadholii ittisuurratti hojii bal'aa hojjechuus ibsaniiru. Waldichi du'aatii haadholii hir'isuuf hojii yaalaa ijaarsa dandeettii fi hubannoo cimsuurratti hojjechaa jiru cimsee itti fufuu akka qabu ibsaniiru. Ministeerri fayyaa du'aatii haadholii persentii 50% hir'isuuf hojjechaa jiraachuu Dr. Darajjeen ibsaniiru. Karoora kana milkeessuuf karoora tajaajila maatii irraan waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uu Dr. Darajjeen himaniiru. Waltajjicha irratti ogeeyyiin damichaa idil-addunyaa kan hirmaatan yoo ta'u, barreeffamoonni qorannoo dhiibbaa weerarri COVID-19 eegumsa fayyaa wal hormaataa haadholii daa'immanii fi dargaggoota irraan ga'e ilaalchisee dhiyaateera jedhame. Daawwattoota keenyaa yeroo kana immoo oduu biizinasii walqabatanii fi haala raaqa qilleensaa haa hordofnu. Alaatti wayita ceenuu dooniin humnaa ol nama fe'uun laga Koongoorraa yabalaa turtee liqinfamuun lubbuun namoota 60 darbe. Doonittiin humnaa ol nama fe'uun caalaas deemsa halkanii dhorkaa ture cabsiteetti jedhame. Hooggantoonni naannichaa naannoo baha magaalaa Kinshaasaatti balaa mudate kana jala namoonni 300 ooluu himuun namoonni 200 ta'an ammoo haalli isaan keessa jiran hin beekamne jedhaniiru.
Ministeri immana moma biya Democratic Republic Congo Steve Mibikai namoni itigafata umma isani baachud abufi sera chapsun lubuna motabal lesan itigafata mu jeraniru. Doonin kun alkan keessa namoota 17 ta'an baatte himala turte. BBC'n akka gabaasetti bala kanaan namoonni achi buuteen isaanii dhabames ni jiru jedhee jira. Democratic Republic Congo'tti Jihar Michel Saman dhiyeenya kana muummee ministeeraa ta'uun muudamaniiru. Naannoo saahelitti deeggarsi idil addunyaa kan duraan caalaa taasifamuu akka qabu Chad waamicha dhiyeessite. Prezidaantiin biyyattii Idris Deebi hidhattoota garee Islaamaa mo'achuuf dursa hiyyummaa mo'achuun dirqama jedhaniiru. Deebiin kana kan jedhan marii haala garee hidhattoota mo'achuun danda'amurratti viidiyoo geggeeffameeni. Marii kanarratti prezidaantiin Faransaay Emmaanuel Maakiroon hirmaachaa jiru. Faransaay nageenya naannichaaf loltoota 1,000 bobbaafteetti. Haa ta'u malee ajjechaan loltoota Faransaay irratti geggeeffamaa jiru deeggarsa lammiileen biyyattii hidhattootaaf taasisaa jiran ta'uu biyyattiin komataa turte. BBC'n akka gabaasetti loltoonni Faransaayis ta'e kanneen idil addunyaa biroon bakka kanatti hirmaannaa cimaa taasisuun garee hidhate dhabamsiisuuf mari'achaa jiru. Dubartiin gurraattii Afrikaa taate Ngozi Okonjo-Iweala yeroo jalqabaaf dhaabbata daldala addunyaatti hooggantuu taate. Bal'inni oduu kana akka itti aanutti dhiyaata. Gidduu kana dubartii yeroo jalqabaaf lammii Afrikaa taate Ngozi Okonjo-Iweala dhaabbata daldala addunyaatti hooggantuu ta'uun filatamtee jirti. Ngozi Okonjo-Iweala kan dhalatte akka lakkoofsa Awurooppaatti baatii waxabajjii 13 bara 1954 biyya Ogaashi Okaun kan Naayijeeriyaa keessatti argamtutti kan dhalatte yoo ta'u haadha ijoollee 4 Barnoota ishee digirii jalqabaa Yuuniversitii Harvarditti gosa barnootaa ikonoomiksii kan baratte yoo ta'u amma umuriin ishee waggaa 66 gahee jira. Ngozi Okonjo-Iweala dhalattuu lammii Naayijeeriyaa yoo taatu biyyuma sanatti ministeera faayinaansii jabdu ta'uun hojjechaa turteetti. Dubartii gurraattii yeroo jalqabaa ta'uun dhaabbata daldala addunyaa irratti dorgomaa taatee kan jirtu dubartiin kun kaadhimamtoota 3 turan keessaa ishee injifattuu taatee jirti. Hoogganaan dhaabbata daldala addunyaa duraanii kan ture Roobertoo Azevedoo nama lammii Biraaziil ture. Dorgommii kanaan erga filatamtee booda gara hooggansaatti osoo hin dhufin dhiibbaa pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp irraan geessisaniin dhaabbatichi baatii 6 hooggansa malee ta'aa ture. Ministeerri maallaqaa duraanii Naayijeeriyaa Ngozi Okonjo-Iweala dubartii jalqabaa akkasumas nama Afrikaa jalqabaa dhaabbata daldala addunyaa hoogganuuf filataman ta'aniiru. Murteen kun kan darbe yeroo addaa manni maree waliigalaa dhaabbatichi geggeesse irratti waliigaltee irra gahameeni. Dr. Okonjo-Iweala lammummaa Ameerikaas kan qaban yoo ta'u daayireekteera baankii addunyaas ta'anii tajaajilaniiru. Waggoota 25 dhaabbatuma kana keessatti tajaajilaa turan. Aangoo kanaaf kaadhimamuun isaanii sababa Doonaald Tiraamp mormaniif hedduu falmisiisaa ta'ee ture. Dhaabbatichi wal-dhabdee daldala biyyoota gurguddoo addunyaa gidduu jiruu fi sababa dhiibbaa koronaa dabalatee qormaata hedduu keessa jira. Dr. Ngozi Okonjo-Iweala dhiibbaa irraan gahameen booda deeggarsa pirezidaantii Ameerikaa ammaa kan ta'an Joo Baayideniin hooggantuu dubartii gurraattii jalqabaa dhaabbata daldala addunyaa ta'uun filatamtee jirti. Dr. Ngozi Okonjo-Iweala erga mo'attee aangoo qabattee pirezidaantii Naayijeeriyaa Muhammadu Buhaarii fi kanneen biroon ergaa baga geessanii dabarsaafi jiru. Afyaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa US Naansii Peloosii komishiniin walabaa ta'e haleellaa kaapitool qorachuu akka qabu koongireesiin ni hojjeta jedhan. Komishiniin walabaa kun qorannoo kaapitaal geggeessuu kan haleellaa 9-11 qorateen walfakkaata jedhameera. Naansii Peloosiin nageenya miseensota kaapitool eeguuf baajatni guddaan dabalataan akka barbaachisu hubanneerra jedhan. Doonaald Tiraamp sagaleen ga'an isaan hirmaachisu waan irratti hin kennamneef seeneetiidhaan himatamuu jalaa oolaniiru. Himanni Tiraamp adda cituu hordofee yaada kan kennan pirezidaant Joo Baayiden kun dimokiraasiin laafuu fi cabsuusaa agarsiisaa jedhan. Adeemsa himannaa kana bifa isaa jijjiiranii akka itti fufanis ibsaniiru. BBC'n akka gabaasetti Tiraamp himata isaanii adda cituu gammachuu isaanii erga ibsatanii booda himatni irratti baname dorsisa mormituu irratti godhamudha jechuun bulchiinsa Baayiden qeeqan. Egaan daawwattoota keenyaa yeroo kana immoo oduuwwan gaggabaaboo ispoortii walqabatan haa hordofnu.
Jaalattoota keenya oduun arraaf qabannee dhiyaannee kanneen hangamaa turan. Oduu dhiyeessuun kan si waliin ture Andaraartuu Dastaati. Qophiileen Piraayim Miidiyaa kan itti fufu isa waliin yeroo gaarii.